بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabajamtoota keenna, kabajamtoota islaamaa hundi bakka jirtanitti tiini rabbii isin faana haa deemu, nageenyi rabbi illee isin wajjiin haa jiraatu. Saa'an kun saa'a asraa gabaabaadha. Asraan gabaabaan wayta khalqiin faayidaa qabu ka hormata ofii eeggatu manatti gale. Asraan gabaabaan wayta hintalti irdii qabdu, gurra illachaa irraa qabdu, maqaa ofii tiiyfattu, maqaa ilmaa tiiysitu, maqaa soddaa ofii tiiysitu, maqaa dhaloota yoonaa achi garaa isiitii bahee daraaree haga qiyaamaan taatutti deemu tiiysitu karaa irraa gara manaa galtu. Guyyaa ilmi irdii qabu ka gurra ofii eeggatu, ka gurra amantii isaa eeggatu, ka gurra sabaa eeggatu karaa irraa gara manaa gale. Ma'naan isaa asraa gabaabaa jechuun duniyaan dhangala'aan anbiyaa duraa waliin tare. Ani jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam haguma coroortoo aananii ka saaphan keessaa walitti gulufee yoo elemtuu ol qaban hundee elemtuutitti wal gahuu san dhaqqabadhe jedha duniyaa irraa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duniyaa sutteetti dhufe jechuun nabiin Rabbii ganna 1440 wayi jirra amma. Ma'anaan kanaa intalti islaamummaa qabduu fi ilmi islaamummaa qabu gara manaa gale wanni an jedhuuf biyyee jala dacha'e jechuudha. Rabbaaniyyoonni, abraar, muttaqtoonni, namni namoomaan guutame ka rabboomaan guutame, ka alalli isaa tartiiba ilma namaa qabu, kan kijibne, kan waanyine, ka dharan dalayne, ka anas si caala hin jenne, ka nu nama akkanaati hin jenne, ka waan nyaatu yoo dhabe nama hin nyaanne, ka gaafa rakkoo nama waliin nyaatu, ba gaafa beelaa, gaafa baraa, gaafa laa'oo nama wajjiin nyaatu, ka gaafa rakkoo ofitti nama qabu, ka of jala dabarsee nama sooru biyyatti sute. Ardha hintala Rabbi rahmata isii godhe malee, ilma Rabbi rahmata isaa godhe malee, hintalaa fi ilma waan afaan ofiitiin haasoyte mallaqatti jijjiiruu fi mallaqatti jijjiirtutu hafe. Nama Rabbi rahmata isaa godhe malee namni kabajaa nutti hin rifatina. Intalli kabajaa nutti hin rifatin. Gurbaan kabajaa jaarsaaf sheeyni kabajaa nutti hin dubbatin. Waan salphinnaa waan qaanyaa asirra kaayatee bakki kuni adda jedhama. Adda jechuun asi. Sandaaba asitti hidhate duraan dubartiin Arsii. Waan qaanyaa, waan salphinna, waan Oromoon teeda jedhu ay gubbaa kaayannee irraa deemutu hujii tahe ardha. Ay na haa laalanii fooloon kiyya haa guutamuu bichaadhaaf. Namni akkanaa kuni Rabbiin wal gahee haasahuu hedutti amanee yawma tubla saraa'ir guyyaan qiyaamaa ka ay deemaa jiru guyyaa wanni dhoyfatan marti dirretti yaatu jechutti amaneeyyu يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون guyyaa kanatti amanee يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب guyyaa nu sama'ii marru jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka isin waraqaa martanitti gaafa ani warri mootuma na wajjiin himachuu ture meetu mootiin anaa jedhe. Guyyaa gaafasiititti amanee qophoo qabaa? Sun achitti aayata. Lammaffaa warri miidiyaa hujitti maan galle, hujii maan seenne, kioksii dhaabdanii maan gurguranne, Suuqii qomaa ta ilmi ambaa deemuun saniin maan deemne, abbaa qabeennaa maan taane, diinatu abbaa qabeennaa tahuu si dhooggee? Horii horachuu hin dandeettuu? Bobbaaftee galchuu hin dandeettuu? Beekkomsaa fi horii yoo wal bira hin jiraatin tokkochi harqootaa adda baateen deemuu hin beeytuu? Suurama ulama'aatii fi suurama du'aataa dhaabdanii waliin fotoo kaatanii gara feetanitti suuraa kana cicciruu fi hiikuu haasawa rabbii jecha namni qaaqu kana gara feetanitti baraaxessuu kana dhiiftanii asiinillee kheyrii dalagaa asiinillee kasbitti maan deemne nafseen kasbiidha kheyriidha warra'uu an'aamakum jedha rabbi horii an isinitti kenne tiiyfadhaa jedha inna fi dhaalika la aayaatin li ulinnuha ulunnuha jechuun warra nazara saaqiba qabu ilaalcha fulla'a Horii fi horoma walitti qabee an isinii kennuu san keessa ragaa an tokkocha tayuutii fi dandeettii kiyyaattu jira. Nama ilaalcha dheeraa qabuuf jedha Rabbi. Maaloo ilmaan teenna suurama giriin waan bubbulee jalatti kaatanii olii gadi oofuu kana bira taraa. Barri marti asuma irratti isinitti hin deebiin ay bira taraa. Aalama onlaayinaa, aalama feesbuukaa, aalama tiktookaan tahinaa. Gadi bu'aa lafatti illee maamila lafaallee uumadhaa. Yaa warra hubannaa diinaa hin qabne ka waa barsiisaa jirtan. Akka maletti diinaa kana amba hubachiiftanii rabbi sodaadhaa. Wajhi rabbii sodaadhaa. Qubee takka dabsitanii barsiiftanii Qubee takkaan diinaan kuni miidhamee fuula Rabbiititti salphattan ummata kanallee miitan. Fatwaa yoo isin gaafatan hin beeku jedha. Abdallaa bin Masuuddu si barsiise hin beeku jedhee. Gaafa hintala durbaa ta heerumuuf teettu nikaaha namaa qabdu gurbaan fuudhuu hedu du'e osoo hin fuudhin hin beeku jedhe hukmi Abdallah bin Mas'uud radiyallahu ta'ala anhu. Hin beekummaa si dhiba. Yoo waa komatte komii tantee gubbaa dhaabattee ummata hin burjaajessin. Fedha tee hin guutin, fedha Rabbii guuti, fedha Rasuula Rabbii guuti, fedha nama waa sirraa barachuu deemuu kana guuti. Fedha teetiif jecha yoo shilingii dhabde ibidda hin bobeessin Rabbi sodaadhu. Homaa yoo haranii sitti kennanillee bifa kanaan barakaa siin qabdu. Ta ofiin dhiibattee si seentetu wamaa jaa'aka min haadhal maali wa anta gayru mushrifin ka rasuulli Rabbii Umariin jedhe santu barakaa qaba waan taheef jecha diinaa kana hin gurguratinaa. Maal akka aqiidaan tahe baradhu dura. Maal akka akhlaaqni tahe baradhu dura. Ambiyaa duraatiif ta qixxeetiif ta boodaa keessatti akhlaaqaa fi tawxiinni kilaafa hin qabu. Makhtalafuu fil aqiidati wal akhlaaq. Furu'a keessatti malee usuula kana keessatti waan hagana gahu kana keessatti akhlaaqa hin qabdu. Si faarsanii si waliin bulaa jiran malee akhlaaqa hin qabdu. Waan ati jette dhaga'anii namni si waliin deemaa jira malee akhlaaqa hin qabdu. Gubbaa namni sheeka keenna ustaaza jedhanii sitti tuuluun lafanaa namni sheeka jedhee si dhungatee si bira taruun sin gowwoomsin. Hin gowwoomin. Hafuura wallaalaa ka sirraa dhahu kana balaaleffadhu tolchiiti. Abbaa biyya tanaa tayuudhaaf qophaahi. Tika Rabbii keessa naa jiraadha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.